الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhee bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhee bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Dhukaasi ufitti hin dhukaasi malee uf beeki yaa nama dubbiin si gale. Dhukaasi walitti hin dhukaasi malee wal beeki yaa nama dubbiin si gale. Nu diina habashaa malee waan qabnu diina keenya inni har'aatiif kakalees tokkoomne hidhachuu keenya furmaanni ni mooya Oromoon yoo walii gale. Tokkoomne falmachuu keenya furmaanni ni mooya Oromoon yoo walii gale. Lafee Oromoo isimaan isii cabsanii jedhee Minilik erga nu falfalee gaabsanii nu falfalanii firaaf alagaa wallaallee erga wal nyaanne jaarraa tokkoof cinaa jaalle. Bara bararraa namni foon namaa soorate haati foon nyaatte ilma duydatti baatte ka nyaattu maali kabaattu hoo maali jennaan waan hin nyaanne nyaadha waan hin baanne baadha jette. Kun taate dhugaa waan qabatamaa kaleessa habashaan numaan dugugaa nurra geggeessa kanarraa dhufe nurratti kufee kufaatiin nu habashaadhaan yoomiyyuu warra gumaati. Tokkummaa keenyaan rabbii tokkichatti hirkanne bilisoomsuun dirqama qawwee hidhanne. Tokkummaa keenyaan rabbii tokkichatti hirkanne bilisoomsuun dirqama wajjin falmanne. يا ربي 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 يا إلهي. Dubbachuudhaaf akka dhabne callisuudhaaf zallamamne dhukkubsachuu bakka dhabne kanaaf qawwee filanne nu gargaar yaa abbaa gargaarsa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك يا الله. Mootummaan dachii samii keeti wanni dhooye haa dhoo'u kan kee qofa mootummaan addunyaa akiraa moohu si qabataan umman gabroome taa'een boohu naaf kennee junuuda kee warra si bira dhufuuf qophaahu dhaloota jiraachuurra duun itti mi'aahu ka dhiigni isaa akka galaana asiif jecha dhangala'u humna muraasa gargaarsa keetiin haqqiin isaan ol tahu ibidda sirna naftanyaa gubuuf ergaa keetiin bobahu waraana daangaa kee eeggataa karaa kee irra bobba'uun biiznika yaa rabbi mazluumni gabrummaa jala haa bahu gabbaramuun si maleen tahu ilmi namaa maalirraa nama gabroomsa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Humna xiqqoo meeqatu humna guddoo hinjifata kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan ragaan hojjannee garsiisuudha quraanatu dubbata qophii taane kanaafuu aduwwiin nu tuffata qophii taaneen argamne kanaaf nasriin fagaata rabbiin irraa gargallee kanaaf amriin jabaata isan maaltu ulfaata jabaa meeqa caccabsee nu garsiise jabeenya isaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu jaala quwwaansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhee bilisoomne irra guyyaasa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Tawaaqoo guutuu jedhe dubbiin hidhachuutu nu baasa itti cabsina biiznillah hin cabdi maal abbaasa isatu kan gabbuusa isatu kan ol baasa wallaahi wabillaahi tallaahi. Maal dadhabe kuwwansa jajjabaadhaa tokkummaan yaa jarana kuwwaamsa hidhachuutu nu baasa rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Jaarsi harree danda'ee jaarti ofirra waraabessan dhoorgatu akkas nu goote jedhe habashaan jeneraal Waaqoo Guutu. Ajaji jaraa qofa gad nu geessa namni jarri bakka nu booftu birumatti si hidhuu biruma si ajjeesu rakkoo biyyaan dubbatu. Ardaa abbaa keenya irratti dadhabne nagaan jiraatu ka nagaa wal dhorgus keenyuma waan garaa nama nyaatu. Daangaa aduwwii rabbii kabachisiisuuf daangaa rabbii tarkaanfatu. Firaaf walirra duula firooma isaa yaadatu. Amantii waliin qaba gosooma waliin qaba soddooma waliin qaba biyya walitti qaba kana bakka hin qabaatu. Abbaa humna tamanaa qawfi hin falmatu yaa makhluuqa khaaliqarra ilma namaa sodaatu. Wallaahi wabillaahi tallaahi lachuuyyuu jalaan baatu. Innumti ati ergamtu sunu wallaahi sin jaallatu. Jaalalti harka rabbii keessa kan namaa kennamtu. Aangoon isa rabbii keessa kan namaa kennamtu. Qul illaahumma maalika almulki tuuti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u. Mee akkamiin fassartu? Rabbiin na gabbaraa jennaan isin nama gabbartu. Walla alaa maal komanna gaafa beekan jallatu. Isin warra nama dura deemu dubbiin ka ilaallatu. Dhugaa walitti himna rabbiin soban jaallatu. Haqarra gad dhaabadhaa ki rabbi gada dhaabbatu. Zaalimni irree isin godhate miskiina bochisaa jiraatu kun garaa isin hin nyaatu. Adabbii namaati moo kan rabbiitu caala gaafa gahe guyyaansaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maalu jaala quwwansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomne irra guyyaasaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maalu jaala quwwansa hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomne irra guyyaasaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Rasaasni gidduu Oromooti dhuka wamma gahee haa dhaabbatu yaa rabbi sitti laaftuudha sitti womaan jabaatu izinii keeti yaa rabbi sima bira haa taatu warri wal nu nyaachisu deebi'ee haa wal nyaatu akkuma har'a habashaan har'a ofiisiiti wal aatu yaa tokkummaa har'a emeerreessa haa baatu geette silaa yeroon Oromoon hiree ofii murteeffatu mulli ofii jabeeffate biyya ofii deeffatu dubbiin isinii haa galtu wanni deemaa jiru hojii siyaasaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Rasaasni gidduu Oromooti dhuka wamma gahee haa dhaabbatu yaa rabbi siif laaftuudha sitti womaan jabaatu izinii keeti yaa rabbi sima bira haa taatu warri wal nu nyaachisuu deebii haa wal nyaatu akkuma har'a baashaan har'a ofiisiiti walaatu yaa tokkummaa har'a beerreessa haa baatu geette silaa yeroon Oromoon hiree ofii murteeffatu mulli ofii jabeeffate biyya ofii deeffatu dubbiin isinii haa galtu wanni deemaa jiru hojii siyaasaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Ergaan har'aaf qabadhe an harkaa qabu amma kannisni walii galee dhaabee gabbaasa daa'ima eessa jirta si barbaannaa tokkummaa yaa tokkummaa nama osoo hin taane tokkummaa keenya mootummaan tokkummaa yaabbannee ceena gara dirree bilisummaa bakki itti walii gallu hidhachuu daree amma uummata Oromoo irraa hidhannoon maafii kama sabni biraa hidhate hidhachuu isaa sitti maa kanarratti rakkoon keenya ormaa miti waluma waan keessa keenyaaf keessa keenyaa silaa ka beekunuma keenya turee wal ajjeessa kunoo har'a diinummaaf walii gallee biyya keenya bilisoomsuudha silaa garuu dhiirummaan uummata ta'e qomoon keenya hojjettoonni mootummaa wanti wal hubachuu qabnu dirqamni keenya amma nuti qabsoo ka godhaa jirruuf Oromiyaaf Oromummaa maal ka wal nu fuccisiisu maal kun hin dudoofummaan ufii wal finne har'a eenyuuf hin bilisummaa akka saba biraatti maaf hin horanne qaruutummaa keessa wal ijaaru isaan irraan fakkaataa mootummaa haalli biyya keenya keessa jiru wal nu gaafachiisu amma olaantummaa saba tokkootiif olaantummaa amantii tokkootu yeroo hunda faarfama kaachirraa gadafe ofii gadi ilaalama agati ofii argate hojii isaan madaalama gaafa jarri ofii ijaartu keenya jaraaf ergama mana ormaa ijaarra manni keenyan diigama yaa rabbi haalli kun yoomuma jijjiirama yaa mootii dachee fi samaa harka kee jira rakkoo keenya fallisaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina. Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhe bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhe bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Dubbachuudhaaf akka dhabne callisuudhaaf zallamamne dhukkubsachuu bakka dhabne kanaaf qawwee filanne nu gargaar yaa abbaa gargaarsa. Hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Dhugaa waliin balleessinaa dhugaa teessantu badaa hamaa keenya isaa gorfannuu gaaf tokkoof nu fayyada. Akka hin taane qoraan walii guuranii jidduu buusanii biddaa gubee wal barbadeessa ofii tokkoma hiddaan. Kanuma rakkoon keenya irrallee boruuf iftaan dubbiin tun jajjabduudha nu haa laaffisu Rabbiin guddaan. Gadi kufnee sujuudaa Rabbiin kadhachuudha furmaata isaa. Hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Dhugaa waliin balleessinaa dhugaa teessamtu badaa hamaa keenya isaa gorfannu gaaf tokkoof nu fayyada. Akka hin taane qoraan walii guuranii jidduu buusanii biddaa gubee wal barbadeessaa ofii tokkoma hiddaan. Kanuma rakkoon keenya irrallee boruuf iftaan dubbiin tun jajjabduudha nu haa laaffisu Rabbiin guddaan. Gadi kufnee sujuuda kadhachuudha Rabbiin furmaata isaa. Hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Wal farrajuu haa dhiifnu gaarii keenyan faarfannaa rakkina keessa keenyaa keessuudhaan wal gorfanna. Bilisummaadhaan dura tokkummaa irratti hojjanna waloon dhabne waan dhabne kophaa keenya maal qabna. Kanaafuu tokko taane tokkummaadhaan barbaanna akka saree maaf deebine ofii keenya wal nyaanna. Tokkummaa dhabuu keenyan diina matatti baanna wallaahi. Jaarri akka nun tokkoomne hojjetu nu wal nyaataa jiraanna. Saba kamtuu ofiisaatii deebi'ee qe'eessaarra wal waraana. Yoo nu taate malee yaa Rabbi walii nu galchiisi waywaanna. Ilaahii si kadhannaa nu kennite tokkummaa kennite kinniinsa. Hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Uummata keenyaaf dhaamsi an qabu akka walii galaatti kaayoon keenyas gahuun kaleerraa garraatti goota meeqasiif jecha badhenyaatti allaattiin ayi barcumaan nu arra irraa teennu kun firii dhiiga jaraati kaleessa maqaa Itoophiyaa malee hin beekamnu maqaa Oromiyaatiin tuffatamaa turreerra maqaa Oromummaatiin cunqurfamaas geenne akka guutuu sabaatti. Toleen jenne dhiirti gaafas akkuma irraa kanatti biyya ofii keessatti mirga ofiitiif falmatti mirga Rabbiin nu kenne kasabummaaf amantii gaafasis wal waraanaa turre baanee gamaa gamanatti Habashaan tokkummaa keenya diidee baanee bakka lamatti kun gara diinaa guree kun baay'ee haqaatiif gombadee jedhama maqaan nu bahe mootii Habashaati osoo gaafas walii gallee diina jala deemne biyyi kun irra kam taati biyya saba tokkicha biyya amantii takkaati itti milkoofte silaa jarri kanaaf laffaati galata Rabbii san jalaa nu baase aarsaa goototaatiin Rabbiin isaan haa qanansiisu dhangaa jannataatiin nun gayan kaayotana irratti arrabamaatiin irra garafamaatiin irratti qalamaatiin dhugaan garana jirti as goraa hubadhaati saba ambaatti qixxaayaa Oromoo hidhadhaatiin nagaan teenne waliin mari'achuun wallaahi gaafas taati yookaan an taane nu jaraaf yoomuu ilmaan ergaati jarri mulli hidhatee nu ammoo hikkataatiin dheengadda Iskandar Naggaa akka bahee mana hidhaatiin waraana jaraa dubbise itti dhaqee bosonatti ofii mootummaa wajjin falmataa karaa nagaati ka'ee gadhiise suuraa asan qilleensa irratti kanaan nu baasa jedhee makame waraanatti teennaaf agarraan galle kunoo qe'ee wal nyaatti keessaa wal ijaaraati gubbaawwan feetan fakkaadha akkana hojiin siyaasaa hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu caala quwwansa hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa ufitti hin hirkatina Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Keessumattuu milishaaf jaasaan bulchiinsa gandaarra dhaamsi ani isiniif qabu guutuu Oromiyaarra nuti wal hubachuun beeynu yeroo hundaa wal abaarra kanaaf daldala siyaasaa yeroo hunda kasaarra waraanni bilisummaa Oromoo irree keetiin tuqin har'arra nu walii maqaamni tokkollee nu argaan jiru gubbaarra kanaaf zamana hundaa bayuu. Dadhabne gabrummaarraa qabne Habashaa hidhatee akka keessan mootummaarraan isa bosona jiru dhaqee achitti jaara, waan qabuun waan dhaqqabuun garaa jalaan wal gargaara. Kanaan nu caalte qabsoon Wayyaaneetiif Amaara. Kunoo har'arraa baraa nutis qaama tokko, kaayoon keenyas galmisaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Habashaa baafna biyya keenya keessa, diina keenya kaleessa. Tokkummaa keenya furmaanni, nuti irree keenya jabeessa, nuti irree keenya murteessa, nu biyya keenya geggeessa. Akkuma jaraa nutis wala ijaarru keessa, bineensa walitti taane nyaatamaarra bineensaan. Kanuma ture rakkoon keenya inni guddaan kaleessa, akkuma reefuu tuttuqee deddeeme keessa keessa. Kanaaf yaa jiraanna akka mootii jaldeessa, hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu, maaluu caala quwwaansa. Hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nuun jedhee, bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Keessumattuu milishaaf jaasaan bulchiinsa gandaarra, dhaamsi ani isiniif qabu guutuu Oromiyaarra, nuti wal hubachuun beeynu, yeroo hunda wal abaarra. Kanaaf daldala siyaasaa yeroo hunda kasaarra. Waraanni bilisummaa Oromoo irree keetiin tuqin har'arra. Nu walima qaamni tokkollee nu argaan jiru gubbaarra. Kanaaf zamana hunda bay'uu dadhabne gabrummaarra. Qaamni Habashaa hidhate akka keessan mootummaarra isa bosona jiru dhaqee achitti ijaara, waan qabu waan dhaqqabuun garaa jalaa wal gargaara. Kanaan nu caalte qabsoon Wayyaaneetiif Amaara. Kunoo har'arraa bara nutis qaama tokko, kaayoon keenyas galmisaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Habashaa baafna biyya keenya keessa, diina keenya kaleessa. Tokkummaa keenya furmaanni, nuti irree keenya jabeessa, nu biyya keenya geggeessa. Akkuma jaraa nutis walaa ijaarru keessaan, bineensa walitti taane nyaatamarra bineensaan. Kanuma ture rakkoon keenya inni guddaan kaleessa, akkuma reefu tuttuqee deddeeme keessa keessa. Kanaaf iyyaa jiraan akka mootii jaldeessa, hidhachuutu nu baasa. Wallahi dhiiroo, hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Oromoo walii galuun dirqama taate amma. Murteessee jira Rabbiin mootiin ardii fi samaa, falfalli Minilik nu godhe baranuma hiikama. Manni zulmiin ijaarame wallahi hin diigama. Hoteela Habashaa Finfinnee gurguddaa hunduma, jallisaa mana hidhaatii jawwee keessa qallabama, gubbaansaa mana nyaataatii horiitirra gorrama. Diigachi gadi yaa'u tubboon jala geeffama, jawwee dachii jala jiru santu dhiiga sana obaafama. Namni keenya ka dadhaban bakka akkasiitti dhama, jawwee miti shayxaanatu achitti gabbarama. Kun hundi Oromoo gabromsuu fi falfalaaf hojjetama, akka Oromoo waliin galle falfala meeqa dalagama. Kanaaf namni keenya har'aa walii galuu hin danda'u, gargar bahee gaaf guyyaa lama. Kun hin jira furmaanni, Qur'aana Rabbiitiin kama. Maaf nu calliftan hayyoonni, keessattuu yaa ulama? Mu'jizaan gurguddaan Qur'aanumaa kan Rabbiin badhaase ergamaasaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، يا إلهي يا إلهي يا إلهي. Abdanne mootii waa hunda caalu, maaluu cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haqa keessan eeggadhaa nun jedhe, bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Kasilaa wal utubuutu tubee wal buqqisa. Ka silaa waliif lolutu wal lolee wal kuffisa. Oromoon Oromoo waraanuun maaliif nu barbaachisa? Bu'aa maal argamsiisa? Rakkoo ummata keenya bashaadha maddisa. Kaleessarraa falfalaa mala wal nu nyaachisan. Afaan afaan nu godhanii gabrummaa nu baachisan. Abbaaf ilma falfalanii falfalaa wal nyaachisan. Obboleessa lamaan siiriidhaan shiraan wal waraansisan. Numaan nu buqqisanii biyyaa nu godaansisan. Qaama fayyaa kam qabnaa dhumanne godaannisaan. Falfala meeqa tawwaalame dachee kana keessa ciisa. Qur'aana qara'uu baay'isaa, falfala shayxaana kanatu dhabamsiisa. Kanarraa kaafee hidhachuutu nu baasa. Ufitti hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hujii tokko hojjechuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirra ufumaa wal gubee waliin bilchaata. Waliin gubee nu barbadeessee jarri nagaan jiraata. Keenyatu kiyyoo isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabuu halkan guyyaa dhaabbata. Hojii namaaf Rabbiirrallee ittiin arganne galata. Kanaaf seenaa ofii balleessuu dhoqqeerra gangalata. Yoo kaleessa namni 100 si jaalate gaaf ummata. Gaafa hojjataa mootummaa taate 90ni si baqata. Dhugaadha, mootummaa biyya kanaatu zulmi irratti xiyyeeffata. Namni jaalate osoo hin ta'in dirqiin jala jiraata. Akka fardaarree duulu gaama nyaataa nurra dabara barri hundisaa. Hidhachuutu nu baasa. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Manni isaanii biyya keenya irratti falfalaan gad dhaabbata. Hujii tokko hojjechuuf jalqaban daggamatan. Minilik irraa qabee kun yeroo yoomas dhiyaata. Namni keenya achirraa ufumaa wal gubee waliin bilchaata. Waliin gubee nu barbadeessee jarri nagaan jiraata. Keenyatu kaayoo isaaniitiif isaanirra dhukkubsata. Dhamaaftee gadhiifteen dadhabu halkan guyyaa dhaabbata. Hujii namaaf Rabbiirrallee ittiin arganne galata. Kanaaf seenaa ofii balleessuuf dhoqqeerra gangalata. Yoo kaleessa namni 100 si jaalate gaafa ummata. Gaafa hojjataa mootummaa taaterra 90ni si baqata. Dhugaadha, mootummaa biyya kanaatu zulmi irratti xiyyeeffata. Namni jaalate osoo hin ta'in dirqiin jala jiraata. Akka fardarree duulu gama nyaataa nurra dabra barri hundisaa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaloo cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomne irra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Diinni diina kakaleessaa fakarraas inni tokko akka qurxummii nu guuruuf garaansaa jalli hokko. Fuulduraan nu kokolfuu duddumni isaanii kokko. Kaleessarraa nu gowwoomsaa turan abaabayyuu fakaakoon. Warra afaan afaan inaa baasi jette hongoon afaan afaan nu godhanii nu dhaaban miila tokkoon. Gaafa nu walii galle jarri bara handaaqoodha. Walii galuu dhabuudha keenya rakkoon falachuudha nu falfalanii kana fallisaa. Hidhachuutu nu baasa. Hidhachuutu nu baasa. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Warra kursii Itoophiyaa wal harkaa fuudhu kulli zamanaa. Habashaa waliin tumuun Rabbiin guddaan barana. Bilisummaa hiyyeessaatu dhiyaateera jarana. Abbaa irree waliin cabnaan nu tabbaa carraa taana. Gaafuma tokko akka galaanaa ol kaane irra dachaana. Bilisummaa labsachuuf tokkummaadhaan ol kaana. Ololan oofina waan hin beeyne sun sanii kun kana hidhadhaa keessa wal ijaaraa. Irree keenya jabeeffanna. Siyaasaan hattuu markaattooti waan isaa beekuu barbaannan waan wal lolte fakkaatte namticha raaraaf dhaynaawwan jarri namticha irratti hojjetan silaa maal wal gaafanna. Kanuma daandiin siyaasaadhaa daddabaadhaaf daddabna. Kanaaf tooftaa fayyadamna. Oromoon cimsuu qaba tokkummaasa. Hidhachuutu nu baasa. Ufitti hin hirkatina. Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Warra kursii Itoophiyaa wal harkaa fuudhu kulli zamana. Habashaa waliin tumuun Rabbiin guddaan barana. Bilisummaa hiyyeessaatu dhiyaateera jarana. Abbaan irree waliin cabnaan nu tabba carraa taana. Gaafuma tokko akka galaana ol kaane irra dachaana. Bilisummaa labsachuuf tokkummaadhaan ol kaana. Ololan oofinaa waan hin beeyne sun sanii kun kana. Hidhadhaa keessa wal ijaaraa irree keenya jabeeffanna. Siyaasa nattu markaattooti waan isaa beekuu barbaannaan waan wal lolte. fakkaattee namticha raadhaaf dhaynaan waan jarri namticha irratti hojjetu sila maal wal gaafannaa? Kanuma daandiin siyaasaa daddabaadhaaf daddabna. Kanaaf tooftaa fayyadamna, Oromoon cimsuu qaba tokkummaasaa. Hidhachuutu nu baasaa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisomneerra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasaa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Akki jedhamu sun dhugaa sitti hin fakkaatini, as garagali yaadaan meenarraan fagaatini. Wal hubachuu dhabuudha fageenyi gidduu nam lamaani, kana waggaa 100 nu dheeresse jidduu afaanii funyaani. Rakkoon kamiyyuu furmaata argata yaadaa wal hubannaani. Wal hubachuu dhabuudha fageenyi jidduu nam lamaani. Wal hubachuu dhabuudha manni keenya gubannaani. Wal nu nyaachiftee nu kolfaa turte kaleessa bashaanii. Dubbii tokkoon dhaga hiriirmaanii nyaatamu seenaani. Hasan Alii jedhama bulchiinsa Oromiyaa duraanii, abaa of uummata Oromoo Habashaan wal lolchiifnaani. Bosona waliin seenanii wal waraannaa ollaani. Habashaan sangaa qaltee hedde OPDOn gallaanii, nyaatanii dhuganii gammachuu caffarraani. Achumaan Hasan Alii bira gahe oduunsaanii. Abaa ofixaa ollee sangaa nu nyaachisan jennaani. Sangoota jedheen sangamas sangaa nyaate, kana maal nutti himtani? Baga wal nyaattanii isin nyaachisane, baga wal nyaannee nyaattanii jedheen waan ta'u dhabee gubatee maraannaani. Qabsaa'aan ka bosona keessa jiru qofaa miti irra walii gallaani. Waliin hojjechuu wallaallee walitti gargallaani. Akka qihee makkalaa walii yaane dullaani. Oromoon billa 9 qaba jedhani mammaakaani. Tokko qofa ormaan ofirraa eeydee 8 waliin qallaani. Walitti gargallee Habashaan nu falfallaani. Har'allee xiinxallaani rakkoo keenya kanuma maddisa. Falfala ofirraa hiikuudha fallisaa, Habashaa diiguudha nu barbaachisa. Dhufuuf jira guyyaansaa, hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisomneerra guyyaasaa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasaa. Akki jedhamu sun dhugaa sitti hin fakkaatini, as garagali yaadaan meenarraan fagaatini. Wal hubachuu dhabuudha fageenyi jidduu nam lamaani, kana waggaa 100 nu dheeresse jidduu afaanii funyaani. Rakkoon kamiyyuu furmaata argata yaadaa wal hubannaani. Wal hubachuu dhabuudhaan manni keenya gubannaani. Wal nu nyaachiftee nu kolfaa turte kaleessa Habashaani. Dubbii tokkoon dhagahee hiriirmaan hin nyaatamu seenaani. Hasan Alii jedhama bulchiinsa Oromiyaa duraani, abbaa of uummata Oromoo Habashaa wal lolchiifnaani. Bosona wali seenanii wal waraanaa ollaani. Habashaan sangaa galtee hidde OPDOn gallaani, nyaatanii dhuganii gammachuu cafarraani. Achumaan Hasan Alii bira gahe oduun sa'aani. Abaa ofixaa ollee sangaa nu nyaachisan jennaani. Sangoota jedheen sangamas sangaa nyaate, kana maal nutti himtani? Baga wal nyaattanii isin nyaachisan, baga wal nyaanne nyaattanii jedhee waan ta'u dhabee gubatee maraannaani. Qabsaan ka bosona keessa jiru qofaa miti irra walii gallaani. Waliin hojjechuu wallaallee walitti gargaalaani. Akka qe'ee makkalaa walii yaane dullaani. Oromoon billaa 9 qaba jedhanii mammaakaanii. Tokko qofa ormaan ofirraa hidhe 8 waliin qallaani. Walitti garagallee Habashaan nu falfallaani. Har'allee xiinxallaani rakkoo keenya kanuma maddisaa. Falfala ofirraa hiikuudha faddisa. Habashaa diiguudha nu barbaachisa. Wallaahi dhufuuf jira guyyaansaa, hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Hidhachuutu nu baasa, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Abdannee mootii waa hunda caalu maaluu cabsa quwwaansa. Hidhadhaa haga keessan eeggadhaa nuun jedhee bilisoomneerra guyyaasa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Dubbachuudhaaf akka dhabne, callisuudhaaf dadhabamne, dhukkubsachuu bakka dhabne, kanaaf qawwee filanne. Nu gargaari abbaa gargaarsa. Hidhachuutu nu baasa, ufitti hin hirkatina, Rabbitti hirkadhaa dhukaasa. Si kadhanne yaa Ilaahii yaa mootii mootummaansaa kowni guutuu wal gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ufii irratti abbaa ta'e. Si kadhanne yaa Ilaahii yaa mootii mootummaansaa kowni guutuu wal gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ufii irratti abbaa ta'e. Nu garsiis guyyaa bilisummaa ka adliin ifuu akka duubahee maal yakkineerra yaa Rabbi gabrummaan jaarraan nurra naannahe asii mee duumessa saaqi yaa bilisummaa akka goobanaa lubbuu namaa sitti gorraane maaf nurraa turtee haga yoo tana gatii keetiif meeqa gorraane gootota qaalii akka jaalladhiyatummaa nu bilisummaa qabda. Yaa bilisummaa rabbumaa jedhi bilisummaa atuu jirtaayyuu bilisummaa atuu jirtaayyuu meeqa bahee barbaacha keetiif siif jarallee dhabne hundaayyuu meeqa ijoollee warra keenya tabarochuu isii leenji aduu kara dhumtee si biran geenne osoo deemtuu si barbaadu meeqa bahee barbaacha keetiif kormi loluu qe'ee abbaarra dhiiga jaraatiin jaaran laantuun jaallan kufaan Oromiyaarra. Sangaa keenya qalanii harreen foon nyaachuun beeytu jedhanii ba'aa nu qopheessanii ba'aa san baachuu dinnaan hansaraa nyaachuu dinnaan waraana nu labsanii kanaaf loluu filadhee kilaashiin fudhe'anii duutiree silaan oltu maal qaba falmataa yoo du'anii diina ofii hobbaasanii hobbaafachuun maal qaba yoo guyyaan gahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofirratti abbaate. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen quraanaa rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuufillee taanan namaa miti mirga eegaanuun jedhe hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaanuun jedhe gosaaf aanaa wajcalnaakum shuuban waqabaa'ila litacaarafuu kanumaa keekaa ma'anan nuti islaamummaa keenyaaf oromummaa keenya yoom gargar baana lachuu kenna rabbiiti kan nu badhaase mawlaanaa wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaanaa amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan gartokkeen kasaaraadha kanaaf walii qabanna kanaaf lachiifuu falmanna amantiif lubbuunis waan keenya taheef nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaate. Falmadhaa kanuun jedhu adda dureen quraanaa rabbiin mirga walqixaa kenne eenyuufillee taanan namaa miti mirga eegaanuun jedhe hayawaanaaf wal beekaa waliin jiraadhaanuun jedhe gosaaf aanaan wajcalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu kanumaa keekaa maanaan nuti islaamummaa keenyaaf oromummaa keenya yoom gargar baana lachuu kenna rabbiiti kan nu badhaase mawlaanaa wallaahi lamaaniifuu bakki qabnurraa olaanaa amantiin kabajamne sabummaadhaan salphannaan sabummaan kabajamne amantiidhaan salphannaan gartokkeen kasaaraadha kanaaf walii qabanna kanaaf lacheefuu falmanna amantiif lubbuunis waan keenya taheef nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofirratti abbaate. Falmatan malee yaa lammii bilisummaan eessan haga yoom dhibba taanee tokkicha saree baqataa jiran akka jaldeessa haga yoom dhallolamaa jiran akka bineensa mootummaan aangoo dhufu dhiiga keenya karaarraadha akka fixeensa haga yoom qalamni keenya seenaa dhiigaa barreessa rakkoon ummata keenya inni har'aaf kaleessa bilisoomni ofiin jedhaa osoo jiru gabrummaa keessa kanaafan sagaleessa yoo rabbiin naaf hamsiise hammuman dandahee nu garsiisu ummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaate. Dhugaa dhagaaddisni gabrummaa bilisummaa fakkaata muka gurguddaa irra biqiltuutu baay'ata biqiltuun gaaddisa mukaa gurguddaa jala jiraata gaafa gaaddisni irraa kufe rakkoo jireenyaa baata fakkeenyi keenya biqiltuudha gaaddisni keenya hayyoota rakkoon alaa nu dhufu hundi dursa isaa nyaata kanaaf halluun gabrummaa bilisummaa. fakkaata. Ilaalcha keenya hayyuun deeggarre bilisummaan fagaata. Jecha Niilsan Mandeellan Taaddasaa Birruutiin jedhe yaadata. Jedheen an osoo jiru bilisummaa argaa, ati gaafa duute bilisummaa agarta. Jedheen Taaddasaa Birruu maaliif akkas naan jetta? Deebisee Mandeellaan isayyuu wal dhageeffata. Jedheen ummata kan kee kana barsiisuu si gaafata. Ummanni waan baratin hayyoota ofii nyaata. Beekaan akka sammuuti ummataan tarkaanfata. Ummanni beekaan of wareege hayyuu ofii tikfata. Kanaaf ummata kan kee barsiisuu si gaafata. Gaafa san walii galee mirga ofii falmata. Tokkoomee tokkummaadhaan waan takkitti dubbata. Har'a ummata keenyarraa miira akkamiin mul'ata? Warri haqaan of kennee ta'us qaamni huqqata. Kaayoodhaan dhiisifate kaayoon bari'isifata. Takkaayoon bari'ee miti fuula lafaatu addaata. Gabroonfataan keenya har'a Hitlariin wal fakkaata. Gaddi keenya gadda Yahudaa sanii walit dhiyaata. Ummata gabroome bilisoome fakkeenya isaan fudhata. Saba kiyyatti haasa'uu fedhe akka isaan na hubatan. Dukkana kaleessa addunyaan keessa tarkaanfatte san. Darkii eje bara dukkanaa barri kunilleen barasaan. Akkamitti akka tahe isiniif ibsuudhaafan hoolaan bilisummaan jiraatte galbee qalmaa qaran. Qeerransa eegee qaban taanee nu dhabamsiisuuf malaan. Fira fakkaate alagaan qileettiin nu deemaaru hayyuurraa geerra gahee nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Si kadhanne yaa ilaahii yaa mootii mootummaansaa kownii guutuu wal gahee nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Ummanni hayyuun qabne dubbatee waliin dhagahu qabsaa'ee bilisoomee gabrummaa jalaan bahu. Kanaaf jarri kaleessarraa mataa keessa nu dhahu. Wayyaa ummata keenya afaan kamiin isinitti haasahu fakkeenyi ummata gabroome Oromoo qofan ta'u. Yahudaan nu caalaa gabroomte gabrummaa keessaa bahuun bu'aa beekan qabuuf dubbadhee seenaa jararra ka'uun galma beekaa beekumsi borittiin nama gahu ka jaraa qofa laaluun waan fakkeenya nuu tahu gaarumminna jaraatiif waa'ee jaraa naasahu. Beekuudhaaf bu'aa bahii jarri deeman as gahu waan fakkeenya nuu ta'u irraa baranne eenyullee nuu tahee nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e. Bara Hitler ka'e keessa sanyii Yahudaa balleessuuf mana hidhaa Auschwitz jedhamu boolla ibiddaa qopheessuun arraba ibiddaa qaanqee tufaa gara samii bubbisu Yahudota ajjeesanii achi keessa gombisu. Haadhaaf daa'ima fidanii walirratti danfisuun kaan akkaan tuuta qabanii qorannoo irra geggeessuun sanyii Yahudaa kun baduu qaba jedhanii lafarraa barbadeessuun Awurooppaa keessa mana hidhaa ture biyyi Yahudaan teessu Hitler duguuggaa sanyii jararratti geggeessuun baduu qaban jedhe sanyiin kun sanyii addunyaa balleessu. Doktor Miklos mataan isaa gaaf seenaa kana barreessu maatii isaa wajjin qabanii mana hidhaatti geessuun warra isa wajjin qaban kumaatamaan ibiddaan bobeessuun inni ogummaa waan qabuuf hojii biraarra bobbaasuun namoota waa beekan waan fedhan hojjechiifatan dirqisiisuun inni kaan ibiddaan gubanii addunyaarra dhabamsiisuun wantan kaasee seenaa kana dammaysuuf ummata ciisu nama kufe gaaf gartuu kufuun abdii sin murachiisu. Kanaaf wanti barbaachisu manni keenya falmachuudha tokkummaa nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e nu garsiis guyyaa bilisummaa ka adliin ifuu akka duuba maal yakkineerra yaa Rabbi gabrummaan jaarraan nurra naannahe as ifimee duumessa saaqe yaa bilisummaa akka goobanaa lubbuu namaa sitti gorraane maaf nurraa turtee haga yoo tana gatii keetiif meeqa gorraane gootota qaalii akka jaalladhii atummaanuu bilisummaa qabda yaa bilisummaa rabbumaa jedhi. Akka midhaan hamaa gahetti hamtu abbaa irreetiin haamamaan mana hidhaa geessuudhaaf gaafa waliin qabaman akka balfatti guuramanii addunyaarraa baafaman Yahudaa ta'uu qofaan mana ibiddaa geeffaman osoo lubbuudhaan jiran ibiddatti azabaman biyya qabaachuu miti jireenyaan adabaman imimmaan irraan qooduu galgalaa fi ganama addunyaa keessa baqatu ajjeesuu barbaadama. Hitler lafarraa fixee xiqqoo hambise yataamaa santu bilisoome addunyaa bulchaamma Xiinnas waa tanan jaalle yaa Oromoo gabrummaan keessaa bayuuf tarkaanfiin godhuu qabnus kanuma aarsaa kaffallu malee hin garruu bilisummaa nu qofa irran turre kana beeka gabrummaan jabaadhaa qabsoodhumaan abaaboon bilisummaa yoo urgaahee nu garsiisu uummata Oromoo ka biyya ofiirratti abbaa ta'e eenyulleen akka nun tuffannee dirqama keenya bahuun bilisummaan abaaboo.